abdatamaatusi dukkanaanu sitargaa jalqabnati ebbiftee amma dhumaatti silgaa lapheen koosiif gaggabaa taliila bishaan dheebuu haadharra hoonatti aantaa abbaasi malee hin qabu. Ansi fanaadda ba'ee naaf taate beenyaadda jireenyi koos kan keeti ifti koos irraa maddaa ati yaa Yesuus narratti maqaa qabda. Ansi fanaadda ba'ee naaf taate beenyaadda jireenyi koo kan keeti ifti koos irraa maddaa ati yaa Yesuus narratti maqaa qabda. Oduun anaaf si gidduu kaayyoo koo hin danqisu gaarri sobaas qotamee taasa burqaa koongossu silaa jireenyaan qabu yoo na fayyaaraa ta'e onneen kooyyuu naabatti utuun sirraa adda ba'e. Ansi fanaadda ba'ee naaf baafte beenyaadda jireenyi koos kan keeti ifti koos irraa maddaa ati yaa Yesuus narratti maqaa qabda. Kallacha furii lubbuu guyyaa bilisummaa koo hidda du'aa goositee dhiigaan lalisee dikoo na dhaabe attamsi tuqee maqaa keetti gunguma ormaa wajjin si namadhu siifan lafarra deemaa. Ansi fanaadda ba'ee naaf baafte beenyaadda jireenya kootu kan keeti ifti koos irraa madda'oo ati yaa abbaa koo narratti maqaa qabda. Imbaadu mulfinni kee ormoo fi qabsaa surraadhaaf guddina kee moortuutu dhugaaba waraanaaf hin yaaddoftu waraansuu addaam kan kee kottee fi fatteetu hiriire booji'aa mormituu kee. Ansi fanaadda ba'ee naaf taate beenyaadda jireenya kootu kan keeti ifti koos irraa maddaa ati yaa Yesuus narratti maqaa qabda. Baay'ee galatoomii hangafa faarfattoota gaaffilee lama qabna. Gaaffilee kaamittiin keenya nama nama meeqatti danda'a? Amma barbaadde
namoota irraa